Gargaaruudhaan waa cufa gartee godhu akka gartee beektaa namni fi kun gizee si dura jiraate. Amma reefu ka gartee ol seenee achi keessaa isin fuudhe san gurbaa gartee warra Shawaati. Warra Shawaati. Nu wayyamee airportii tana gartee uummatni cufti gartee kana salaamtaa kananiifi kottaa Oromoo tiyya jeefi ol nu naqee duraan gad nu baasan airportii tana nu ol naqanii gartee isinillee barbaada ol seenee jechuudha. Namni fi kun gizee as jiru hedduu takka nama gammachiisa. Akka malee beeyta biyya adda addaa namni kee gizee si dura jiru namni kun silaa gartee bikka deemu dalagachaatuma gartee wal quba qabaachuun hedduu takka barbaachisaadha. Duuba har'a tana gartee insha Allah yoo Rabbi jegaa boru warri naannoo gartee Ugaandaa keessa warri jirtan tokkolleen warri onlinea jirtaniis insha Allah boru sagantaa tana irratti akka nu hirmaattan adaraa adaraa tana nutti dhaami sheekhe. Inshallah wanni dhaamsa goonu yoo jiraate duraanuu bakka nuti deemnu waa nu jalaan haftanii. Akkas. Nutilleen abdii teessanii. Akkas. Abdii waliiti. Ani aboo hojii hedduu qabna, waa hedduu hojjanna, sagantaa hedduutu tarree qabatee jira. Yaa obboleessoo, biyya namni keenyalleen hedduu baay'een ta'in dalagaa teenyas asii hiinee yoo isinilleef bu'aa buusuu baanne waa hiikkaan qabu nu dhiisaalleen je'e duuba. Haaya. Bakka faayidaa buufnurraa deemnee bakka faayidaa buusuu hin dandeenye dhaqullee waa hiikkaan qabu. Jennaa dubbiin waa akkasii mi ufuma keessantu hiikkaa jee barke. Wallaahi egaa insha Allah dhufne egaa amma as jirraa. Dhugaa. Rabbi ka kajeellu. Sah. Waa hunda dura irkoon teenya Rabbi. Waa hunda dura ka kajeellu Allaha. Naam. Takkaa bakka dhaabbannetti nu jalaan hafne Rabbiin keenya. Takkaa nullee hin qaanyeessine. Dhugaa. Dhugaa. Hawaasni keenya ka onlineii jirtan durtu duruu durii har'a immoo dubbiin ta duriin adda adda. Akkana. Ta duriin adda adda dur Oromiyaa bal'oo faa keessa teenyee isinin lallabna. Akkas. Keeniyaa faa ta qaata amata 50 lakkaawwatuu deemu baqataan Akkas. intala heerumsiise faa keessa teenyee lallabaa turre. Wanni sun hundi sadoo jechuudha. Waan laaftu jechuudha. Naam. Har'a immoo dubbiin akkasii miti. Akkas. Namtichi tatabaa taphaa Arabu narraa ka'ii jechani jaartiin kuffiftee humna qabdi walii utaalanii kuffiftee iyyanii gandi dirmate. Tatabaa taphaa. Arab tatabaa gandi dhufee isii kuffiftee irra teessu argan Arab tatabaa taphaa narraa ka'ii jechuudha. Taphannaa jechuu fakkeessu uummata. Har'a dubbiin ta duriimi dubbii jabduudha har'a. Nama baqataa masgiida jaaruu deemu markaza jaaruu deemu sheekh. Takkaa tawakkulaa takkaa hin agarre. Wallaahi nagarre ni isa. Nutillee garaan nu hollate. Akka malee. Kanuma silaa tawakkulaata qaraasisaa turre. Wallaahi. Garaan xiqqoo nu hollate. Isaa illee ni rifadhe. Wallaahi. Ammoo abadan wanni Daarul Arqam tun Daarul Arqam gandi kuni beeku. Daarul Arqam. Har'a Daarul Arqamii bayan inshaallah. Kennaa Rabbiitiin har'a Daarul Arqam irraa bayan. Har'a mata dureen teenyallee Daarul Arqam jedhu. Daarul Arqam. Markaza nu dura Bilaal jedhan malee silaa Daarul Arqam jennaan. Akkas. Laakiin garee takka goona ta Daarul Arqam ta masgiida tajaajiltu inshaallah. Akkana kunoo. Har'a Daarul Arqam Umar bin Khattaab fa'aani Daarul Arqam keessaa bahe ummanni sun gaafa dura. Hamzaan Islaamawuun Naam. Umar Islaamawuun Daarul Arqam keessaa bahan. Akkas. Har'a inshaallah Sheekh Alii Jimmaati fi Sheekh Anwaar Ustaaz Najaash gareen tuni Sheekh Sheekh Tamaam gareen tun har'a bakka kana miilaan dhaabbatuudhaan har'a Daarul Arqamii ummanni kun baha jennee Rabbi irraa kajeella insha Allah. Daarul Arqamii irraa bahan jennee kajeella. Akkas. Warri onlineii jiru gaa har'a sheekotii tanallee bira dhaabbadha. Akkam. Abdii hawaasni abdate sun akka abdiin sun hin hafne hawaasa kana bira dhaabbannee gammachuu takka hawaasa kana gammachuu isaan akeekan san waliin taanee wajjiin taanee markaza Bilaal bin Rabaa kana Billoo Roobaa kana. Billoo Roobaa. Ha Billoo Roobaati. Keenya Billoo Roobaati. Akkas. Ha Billoo Roobaa kana tokkicha keenya kana Akkas. markaza isaa kana lafa qabsiisuun har'a ta warra onlineiti. Shareillee godhaa takkaan jenne aniin kun maali? Share godhaa. Share godhaa share jechuun har'a irra moodi jenna har'a. Tap tap ishee nama Wallaahi wama jettee hojii ishee har'a. Jamaanni yamoonni beekaa takkaa. Share naa godhaa jelle. Eh, wallahi. Har'a immoo dubbii jabaatee jirti. Har'a share jedhe. Waan ji'an waan hiriyaan isii qabdu irraa nambisinaa jette. Takka dhiiftu, takka Waan dhiiftu. hiriyaa isiitii godhan akka irraa hambifne. Eh, wallahi. Warra Yugaandaa kana. Eh. Waan hiriyaa isiitii gootan irraa nambisinaa Irraa jette. hambifne. Intaloo kanan akkas jedhe. Akkas jedhanii? Waan hiriyaa isiitii godhan. Eh, irraa nambisinaa. Eh. Har'a umaa share irraa kaasaa waan hiriyaa isiitii gootan hunda godhaa har'a insha Allah. Warri online jiru hundi qophaawaa markaza Bilaal jaarree biraa galla insha Allah ta'ala. Insha Allah, Jazakumullah khairan. Mee jamaanni biroos gaanu bira jira, Ustaaz Anwaaris jira, gareen wajjin deemnu hedduudha. Aya. Mee gareen tunillee yoo waan jettu isaan waan faraqaa kennuufi. Inshallah. Eh. Duuba wanni jiru beeyta warra alaa kanallee dhaamsi nuti dhaamnuuf beeyta biyyaayis nama fidu jiran. Wanni tun bari ilaa qiyaama isaanuma deemti. Wanni dhaabbatu wanni argee jira bar sheekha. Waan dhaabbatu. Waan ati isiin dhiifne ta isiin sin dhiifne. Sin dhiifne. Maali jee namtichi raaga dhaqee waa laalchifatee. Abbaa jeen jee karaa galaalu. Waan ati isiin dhiifne ta isiin sin dhiifne maali? Waan akkasii jira jee bar karaa galaalu jee. Wanni nu dhiisullee hin jirtu. Akkuma isin jettanii bakki tun kaambii leenjiiti. Akkana. Akkuma Naayiroobiin kaambii leenjii taate. Taatetti. Kaambii leenjii tahaati itti leenjifamtu akka itti maatii guddiftu. Ta jaarsaa jaartiin akka itti wal qabatanii jiraatan itti leenjifaman. Ta daa'iin itti leenjifamee koorsii fudhatee achi dabree biyya san dhaqee dawaa ta'u. Bakki akkasii keenya caasaa damee takka ta Naayiroobii irraa taate jechuudha. Taate. Dubbadhaa amma isin. Amma duuba wanni feene warri alaa kun beeyta obboleeyyan isaanii Keeniyaa kootta Keeniyaa irraa Ugaandaa dhaqaa jedhaniin akkasuma akkasii miti. Eega gartee Keeniyaa irraa biyya Keeniyaa kootta Keeniyaa irraa kara Ugaandaa kootta eega jedhan obboleeyyan isaanii kana gartee markaza kana gargaaruun obboleessuma isaatti qaraa obboleettiitti qaraa abbaa isaatti qaraa ayyoo isaatti qaraa. Ganaan dhaabbatu wanni kun. Waan dhaabbatu Waan Kanaadaan jirtuun. Akkas maadaama Kanaadaan jirtu. Maadaama kaabaa huna ana bukraa huna jeje Paakistaanii. Paakistaanii hacuucee poolisni qabee darbee guyyaa 15 booda. Maadaama kaabaa huna. Yaa mujrim yaa ifriit min feen ji'ita jeen jeen. Maadaama kaabaa huna ana bukraa huna jeje. Wallahi waan dhugaati dhugaa. Waan kaabaan as jirtuun ani boru ani boru asuma jira shurtaa na qabu hojii kamiin jechuudha. Maadaama Kanaadaan jirtu. Waan Kanaadaan jirtuun Yugaandaa Kampaalaa namni dhabamu. Akkana kunoo tana kunoo. Nama kana yoo har'a mana ittiin jaarre. Ittiin jaarre. Bakka isaan mataa jala qabatan yoo hin goone. Akkana qabxii. Namni odoo Kampaalaan wanni Kanaadaan dhayne bilchaatee asitti ka hammeenyi itti asheete kun dhaqa. Akkana la. Faayidallee hin argatu. Faayidaan argatu. Haadhaa fi abbaa cinqa. Kana dubbiin. Amma dargaggeessi hedduutu arran tana na qabanii isin duraan dhufee men. Bar gammadanii bar darsuuma nuti qara'u jiru naan jaan. Wallahi ni gammade akka malee. Darsii nuti qara'u jiru jaan akka malee qara'u jiran. Arraan tana duuba gartee madachiin ma isaan rajoonni jechaan san wayita gartee ka isaan silaama qaraatii fa'aa wanni qabanii boo waan biraa qabnaati haa jedhanii irra shubbisan fa'aa. Irra daansii fa'aa taphatan. Kanaafuu inshaallah Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu gargaara bi'iznillah waan goonu tawakkula gooneetuma gartee itti seenna inshaallah. Hedduu takka galatoomaa warri online irra jirtan, warri gartee peejii sheeka keenyaa irra jirtan, warri peejii kiyyarraas jirtan hedduu takka gartee Rabbi jecha isin jaalannaa hedduu takka nu jabaadhaa inshaallah yoo Rabbi jee gartee boru gumaata gartee akka nu cinaa dhaabbattan abdii guddoo qabna akkas inshaallah. Jazaakumullah khairan jazaa. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan isin jenna. Ma sababa Maamad dhaamsanii qabda. Dhaamsa wallaahi. Mee Har'a qofaa qabdi. Seenas jabeessi afaan waan haasawee. Tole. Achirratti hidhadhu seenaa jabeessi. Fidi kan sheekaan haa qaba. Walii kan mammartee jirta akka qolaa itti deebisi. Haa warra ajaa'ibaa qabu. Aboo sheekha. Nama muuxannoo qabu fakkaata immoo. Bakka ajaa'ibaa Ajaa'ibaa qaba. keessa. Moobaayil keenya. Alhamdulillah sheekha. Dhufteetumallee na lakkafte. Lakkee kana gartee nama jii. Nama jiru tana qaba. Nama jiru tana. Muhammadii kennee amma faraqaa. Ayyee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan ka qaawa kanaan addunyaarra sheekan keenya hordofaa jirtan. Alhamdulillah yeroo jalqabaatiif osuma hawwinu yeroo hundan dandeenyu jennee osuma sodaannu sodaa cabsinee hamilee horannee sheekan keenya itti dhiibannee dirqiidhaan dhugaa isaanis gartee haala biyya keessaa dalagaarra jiran rakkoo biittiirra jirtu amna addaan hin cinne ta sa'a 24 deemuu jiran tana. Dadhabne osoo hin jiin biyya tana dhugaadha, haasawni tokko tokko numa jira, biyya tana namni hin jiruuti. Dheengadda gaa bakka tanaan hin deebisa, Ustaaz Anas faan nam tokko manatti hin hafne, namni hundi dhufeeti waliigala ka dhufe nama 20 jette. Insha Allah meen ilaalta gaborummaa akka inni ta'u taa'u. Nuti warri airportii dur jaalla jeen kaa. Garaagarummaa deebisaa Ustaaz Anas dhugaadha, haga biyya biraallee ga'uu baannu onnee teenyaatu akkas je, tokko manatti hin hafne, ni dhufe, garuu ka dhufe sun nama 20 je. Akkasi dhuga 20llee ammaas taanaan gartee lakkoofsi keenya biyya biraan keenyu ka dura ati beektu sanirra wayyaadha. Inni bara 2018 moo 17 dhufee ture. Gaafa san warraa baluu jennee abooradee 7 guyyuma 2 3 wal bira dhayina. Waa xiqqoo ture dhugaa isaati. Amma garuu heddummaan heddummeenya qofa osoo hin ta'in onneen nu jabaate, onneen nu heddummaate, akkasitti onnee tanaan nis ni dandeenya jennee itti seenne. Asumaan wanni itti seenne sunis gartee informationiin isinii kennuudhaaf bakki ni batanne jennee itti deemu jirru kun doolaara 350,000. Waan akkanaa Ameerikaa qofa dhageessan, Kanadaa. Waa gara biyya miskiina tana keessatti hin dhageenye. Tana garuu ni mirkaneessinaa jennee deemu jirra. Abdiin teenya tokkoffaan Rabbi, achi boodaan ammoo sheekkan keenya kana gartee isinii sababa isaaniitiin, sababa isaan hordoftaniin gara keenyatti gartee nu mil'attan jennee yaanna. Insha Allah boru sagantaan bareedduu akka taatu, sheekkan keenyas dadhabbii irraa ammaan tana nu bira ga'anii waa hedduu keessa dabranii, Naayiroobiittis xiqqishoo kan Naayiroobii irraa dhufees wanni xiqqishoo afaan waa dhufee rarrakkisaa turanii. Haa ta'u garuu alhamdulillah amma nu ga'anii isaanummaan nu bira ga'uun nuuf jaarmaya masgiida tokko fudhanna. Akka jaarree fudhanna. Majlisa ni jaarra jenne kana insha Allah mee isin hundinuu hamiluma nu godhaati irra aannaa ni jaarra, bu'uura ganni dhaabnaa. Ugaandatti gartee akkuma sheeyni reefu jechaa turanii waan haftu gartee kanaan booda deemsi ilma namaa hundi keessan marsa marsaa wal fuudhu jirtanii, hundi asuma as yaa'a. Biyyi tun ni beeytan, warri asirra turtanii deemtan, nageenya isii, qabbana isii, tasgabbii isiin qabduu fi bilisummaa isiin qabdu baqataadhaaf. Akkamitti akka jiraachaa turtan ni beeytanii, akka feene keessa jiraannee dalagannee jiraachuu jirra. Kanaaf asitti as guuruun keessan eegan oolle nama asii as guurtanii namni karaa jallinaa nama agarsiisa, sheeka maali jettan isarra lakkaawaman jenne hanga gaafa qiyaamaa. Nama gamana fiddee namni asii jallina qofarratti hogguu guddate ture. Booda deebi'ee faranjii bira hogguu dhaqe daranuu jallinaan achi keessa hogguu dhaqe. Karaatti taata sababan ta'ini asitti waan kana gahu nu wajjin gadhaabiiti. Waan eega duutellee gartee siif hisaabamaa ajirii si deemtu nu wajji ta'ii siin jenna. Jazakallahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله بينما ربي جرا ከብዛት ጥራት waan jedhamu. ከብዛት ጥራት፣ አሃ። ናም። ከብዛት ጥራት waan jedhamu. Qulqullina irra wayya baay'ina irra qulqullina jechuudha. Dhuga. Hawaasni kun xiqqaa miti. Hawaasni waan kana yaadee Itoophiyaa irraa sheekotii harkisee, Keeniyaa irraa harkisee asirratti walii qabu kun waa hawaasa xiqqalleemi. Dhuga. Dubbiin hamileedha. Hajjii raachaati. Humnuma tanaan hajjitaa jennaan dubbiin hamilee jecha raachi. Hamilee. Warra hajji yaa'u qubatee bassoo jiifataa jiru bira utaala jaboo garam deemta jennaan, aboo hajjitiin deema jeche. Boo humnuma tanaan moo bar dubbiin ni yaa jeche. Utaalee xiqqoo odoo isaan qanqalloon hidhiin utaalee keessa bu'eetu. Wajji afaan hidhan. Hogguma makka dhaqanii sinqii hiikan raachi utaalee ala bu'e. Yoo taphaatees. Boo akkami jennaan, boo dubbiin hamilee siin hin jenne jee. Gaafollee gaafa waa hundi dubbatan sanis. Dubbii Ugaandaa wallahi ajaa'iba, hiraata qabne hoqorii dhiqatu jechuudha. Inshallah jarri kun wahumaaf Rabbi jara kana oofa. Wallahi dhuga. Nuti gama keenya maa haftee bishee. Maafti. Maafti. Maaluma baabura ka'e irraa haftee uf qaanyisuun booda. Qaanyisuun. Maaluma nu cinqiltu baaburri kun ka'ee ni garra. Ka'e. Yaabbachuu. Yaabbatuma baabura kana nuti. Sirri. Inshallah يا بني اركب معنا. يا بني اركب معنا. Nuti amma wanni jennu nu wajji yaabbadhaa. Akka Nabi Nuuh jee يا بني اركب معنا. Namoonni hundi tikeenni walii walii gatiin isaa ilaa 100,000tti Dhuga. ilaa riyaala 100tti ilaa 100,000tti tikeenni walii oli. Dhuga, Maal dhuga, tikeenni dhuga, dhuga. VIP fi kana qabaami ishee Dhuga. Business class, economy class qabaami. Akkas. Namuu tikeeta waan danda'uun haa muratu, baaburri immoo ka'ee ka Ugaandaa Baaburri kun ka'ee jira. hin dhaabbatu. Hin dhaabbatu. Galanni isaa jannata. Biiznillah. يا بني اركب معنا jennaan. Akkas. Salaamu alaikum. Sigaa bu'aa akkasii dhukkubseef. Akkas, inshallah. Nuti duruu- Walitti deebina inshallah. Nuti duruu dadhabbii irraa Gama keenyaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hin dadhabne sheekaan. Inshallah. Maal dadhaba gammachuun? Share godhi. Biyya alaa. Akkas godhi waa. Amma karaa deemaa jira dirree xayyaararraa gara manaa. Gara manaa gara iddoo qubsumaa. Qophaa'ee iddoo qubsumaa deemaa jirra. Magaalaa guyyaa laallaa amma halkan gaanii ifa malee homaan agarru. Hawween karaa deemaa jirra. Subhaanallah. 2023 kun Bara ajaa'ibaati. Amnaan eegale sheekha Keeniyaatti, Naayiroobii. Keeniyaatti akkas kunoo. Achitti nutti seenee bara. Achirraa baanee torbaanuma sana Suudii kutee guyyaatti aanu torbaan malatetti. Dhuga. Guyyaa sadaffaa immoo san booda sitti deemee guyyaa 20 Riyaad turre. Riyaaditti ajaa'iba garree. Biyya Riyaad.